Ba'allaa narraa dhooggaa. Amma achii 500 takkatti darbinaan isii biyya na nyaachisa. Lakki maaliin godhu? Maaliin godha? Hojii illee hin qabu. Qixaatii fudhadhu ka'i lafa. Kunoo ayyaa ashaanguliitii godhu beektee? Ashaangulliitii abbaa abdii san kaayadhuutii xuunxoo hodhi. Wallahi xuuxoo ilmoon qaba mooni maaliif mana ruusaan xuuxoo bitee mana kaayyadha. Ana waan na galche amaa goota kun ka'i lafa. Xuuxoon qaba kaaya. Oromoo keessaa dhumatti naa jabaadha. Isii irra kaa'i sagalee jijjiiri yalla daf. Kana Ee isii irra kaa'itii sagalee jijjiiri. Zariin qabdu isin. waan Irra deebisi sagalee jijjiirii sagalee jijjiiri sagalee jijjiiri. A'uuzu billaahi mina sheexaana rajiim yaa rabbi kiyya. Sagalee jijjiirii sagalee jijjiiri. Sagalee hin beeku jijjiiruu. Bakka qalamaa san gattuttee effeekti ka jedhu irra jijjiirta sagalee. Biyya kun. Haadha baatee kana baatee akkana sin kitaatin akkana gootee. Nan galchuu deemi nan galchuu sagalee jijjiirii sagalee jijjiiri. Coggaara natti hin kaasin sagalee jijjiiri. Baatee lama walirratti hin taatu. Hin taatu. Hin beeku seeti adabbii. Filtali filtara. Wallahi sagalee jijjiiri shino ashaangulliitti kaadhu sagalee jijjiirsi nyaa sagalee jijjiirta ban balleessini. Kunoo jijjiiree sagalee filtara ofirraan kaasu ree filtara narra jira. Sagalee kamtiin jijjiiraan? Habiibti bakka qalamaa san yoo gadi tutte ashaangulliitiin kopha sii baati effeekti ka jettu ka sagalee ittiin jiru voice effeekti. Ingiliffa yoon beenne si hima moon mooniin malee maal beektami baqara. Si boqqiste dha hin jaan. Diina kiyya bar. Diina kiyya naa bakka kana. Oromoon akkana dhagarraa dhageekkeessa. Baalla narraa eegaa namoo yannaa biyya na yaachifti. Abaaboollee hin qabdanii miti silaayyuu. I'm sorry. Maal kanaaf bilis. Si boqqiste. Obbo Dhiisa. Obbo Dhiisa. Abaaboon bakka himi dhumate bara. Oh, yaa Rabbi. Walalaa tokko na goota ati baatanii agartaanii. Haara Allah narraa eegaa. Sabaayii fi fooloo naa godhaa gubbaa kana jira. Sabaayii fi namni muraasni qofni saba nama muraasa qofatti dabalama. 10,000 bichaa haa galu. Ture yoon kaase. Biraa biraa. 10,000 qofa. Yoo na jaallattan taabbi godhaa Nama jabaa. muraasa hanqataaf sabaayii fi toophii waan jira jechuudha. Gattuttanii bakka nama 700 san gattuttanii yoo ta'an sabaayii fi toophii waan jira. Sabaayii fi toophii waan jira. Dafaa bira deema sabaayii fi. Sabaayii fi dafaa bira deema. Wallaahi gadheen na nyaatti narraa dhoggaa. Piliis narraa dhoggaa. Akka daraniin godhaan akka naaf. Wallaahi na argatte taanaan immoo dhugama hima na ajjeefti. Wallaahi harkaan na gayyannaan ijoolleen kee taaptaap illee dhiisan bar. An harka lamaa mooyannaan ijoolleen tiyya taaptaap waan gootu san itti dhiifti. Irraa kaasaree hangana. Ara jabaadha natti filiis Oromoo kun nama ilaa. Ati baay'ee diina gurraacha wallaahi namichi qollee namaa raafa jennaan. Mee maaliif taaptaabii tana dhiiftan jedhee bar. Taaptaabiin tun faayidaa qabdi bar. Muka fuulaan birraa dhiqa. Haara baallaa taaptaap gochuu tana hin dhiisinaa. An gowwaadha ati gowwama kana laaluuf jala kana taa'artaa. Gowwama kana taa'uuf taayimii kee gubdee chaarjii kee fixxee jala kana taa'arta. Bas akkasii bar. Ariifata waan itti wal caallaan. Gowwaa kana laaluuf taayimii kan kee gubdee chaarjii kee gubdee jala kana taa'arta. Ati qaroo ammaa jala kana teettee gowwaa laalta. Gowwaan gowwaa laalu gowwaa iyyuu hin ga'u jechuudha. The same to that. Okay, my bro, sorry. Please ba'allaa narraa eegaa. Ba'allaa. Wallahi harkaan nagayannaan na ajjeefti. Alii kan koo narraa eegi. Masraa eegi. Harkaan nagayannaan biyyee na nyaachifti narraa eegi. Miskiina. Wallahi miskiina. Osoo beekadhuma walalaa tama isiin jette akka walalaan na ajjeeftu beekeen dura. Walalaan akka gara dhukkeen irraa kaaftu beeke osuma iyyadhumo. Wallahi micoota follow godhaa 420,000 jirti yeroo. Aboo please mee namni 50 illee namni 100 illee follow godhaa mee bakka takka. Bakka hunda nu jala dhaabbatti. Ah! Thank you my sister tiyya bareedduu lubbuu. Yaa bareedduu tiyya. Amma laal. Masraa. Oh yaadhaa. Yaa bareedduu Jarana ammoo. Hundi keessaniyyuu tap tap godhamee please. Hundi keessaniyyuu namni dhibbi meeqaa kun hundi keessa yeroo takka tap tap godha. Giftara bichaa maa fayyadam bar wallahi laazim giftarri bichaa eeguun faayidaan qabu bar tap tap godhamee. Firiin qabdu jettee na arrabsite ati faate. Please walalaa follow godhaa Oromoo kiyya wallahi. Wallahi isin hundi galatan jiran. Walalaa king jaa walalaa walalaa is good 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 sister tiyya. I love you. Haadha faate ol ka'e ammoo. Achuma taa'i filtera godhadhu. Laayii sassaffaa. Okay? Ta lammaffaa. Filtera Jooni Maanyaa godhatu. Ayya lammaffaa. Filaatee lammaffaa ol kaatee fuula kan kee cilee dibatta. Ayyee. Sadaffaa kushaabbii yeroo 30 daleetti sangattaanii ol kaansan. Bareeddu ko. Filadhu keessaa sadeen keessaa. Yaa bichaaleen geen dhufe wallahi ammas. Finfinneetti Abaaboo torboja. Bareeddu ko galatuma. Hayye follow follow na godha ammoo follow follow na godha please please follow godha hin goone wallahi sirriitti hin goone. Hin goone wallahi Oromoo kiyya galatooma. Haadha faatee qixaatii kee fudhadhu gaa mormaa dhiisi. Abaaboo naa guutamee jiran. Abaaboo. Abaaboo lama. Ababaa lama jiran. Qolas bichaaleen Abaaboo lama. Ababaa takkitti takkitti kufu. Galatooma galatooma. Keerii qabda wallahi rabbi kakate. Hayyee haadha faatee reefu sin qixaatamne beektaa daansiin taphanne tokkuma dulattee gatteesse fudhadhu qixaatii amma. Kun walalaan achi nagga dhaabatte. Isbichaaleen jee argatte amma kun rabbiin nakkaase. Fudhadhu haadha faatee dubbii dhiisi. Inni miicadha ashaangulliitii soqaa jira. Ara follow naa godhaa yaa Oromoo kiyya wallahi micee kana follow naa godha. Follow naa godha. Hayyee 35 irra geessanii jirtan please. Please mee namnummaan 100 illee hin taatu follow godha galatoomaa wallahi hin geessan. Thank you. Abeet. Abeet. Follow godhaa wallahi. Wallahi follow godhaa akkasa bineensa harkaan. Haadha faatee kajooni maanyaa godhadhu. Kunoo yooni maanyaan kana akkami biraa? Asii kara kaameeraa. Hin mul'atu sirriitti. Haa. Homa gootu dhabdee bar rabbii jedhaati. Isin sila mataa taaf hin gootan jedhee bar. Wallahi nama Achiis bichaaleen jee argatanii yaa rabbi. Way zarii dhabuu kiyya, way fira dhabuu kiyya akkana namaa. Haadha faatee sagalee jijjiirradhu. Ati bar qixaatii lama fudhadhu jettee diddee hin jijjiira. Jijjiir sagalee kee. Ati maal abbaa keetiitiif didde dura dura maal maaliif didde ati? Na hima maa diddee? Kofli mee. Gizee ansi moodhe maa diddee atin? Kofli mee. Maan kolfa dirqama qabaa? Ashaangulliiti kaatte adabatte teette bas iskiti baqara. Okay. It's okay. Mataa ol qabadhu ree akka namni sin agarreef lafa laalta. Follow godhaa please walalaa. Mee nama meeqa gootan? Nama 41 moo yaa Oromoo tiyya, nama 450n jirra, rabbi sodaadha. Namni 100 yoo gootan maal qaba? Namni Amma dhibbaa illee shantama kanallee mooyatamaa jira isaa. Mee godha. Amma kanallee mooyatamaa jira jechuudha. Mee 50 galchaa, mee 50. Mee 50 galchaa. 250. 250 galchaa mee. Nama sagalii hafe, nama sagal. Namni sagal moggaa ta'u osoo godhaa bakka takkaa please. Nama afaan hin jaalatu bar hedduu qaba wallahi aniin tun. Nu bareedaadha faate, maasha Allah. Dhugaa rabbi, nama dhibba meeqana shanii moo jahaa jira kan jiru kana keessa nama afaan hin jaalatu hedduu qaba. Nurraa dhiqamu jiru. Siisee akkana gootee. Ala dibaashoon keessi ilaalu jiran jaalli keenya akkana hin godhin. Baqara. 53, mee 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 60 godhaa please walalaa. Walalaa, mee 60 godhaa, 260 naa godhaa yaa. Gadeen na nyaata arti asitti ati argaa hin jirtu jedha. Mee Qaataan irra deemti. 10. 58, 7 Maal godhaa. irraa eegaa. Namni torba follow godhaa walalaa please. Yoo na jaalatta, yoo na kabajjan, akkas isiin na eegaa jirti, akka zabbiin irraa taatee na eegaa jirti. Yes! Walalaa koo, damma walalaa tiyya. Damma walalaa tiyya, walalaa, I love you so much. Ara please walalaa follow naa godha. Wallahi taa'in kun silaa kannaa kee kannaa. Mee Follow naa godhaani. Kan Oromoo tiyya, 60 godhaa. Hayyuu irraa Please lakkoofsa naa jijjiira. 60 godhaa. Please 60. Hayyuu irraa lakkoofsa naa jijjiira. Irraa kaasuu nu Biyya naa jiraadhu wallahi, I respect you qaali. Wallahi naa jiraadhu. 70 godhaa Oromoo. Please hayyuu irraa lakkoofsa naa jijjiira. Firii baastee akkas fresh natti gootee, akka Nasraan hin gangalanne, akka Nasraan shaabbiin goone jettee isin galan. Follow akkamitti godhaa isinilleen. 62 geenye jira amma. Hayyuun kun jala kanan lakkoofsa isinii barreessaa jira. Hayyuu irraa lakkoofsa naa jijjiira. 70 godhaa, 70. Namni Hayyuun kun jala kanan lakkoofsa takka takka isinii barreessaa jira. Hundi keessan itti dabalamaa hayyutti. Hundi keessan nama 5700 qaba. Hundi keessan hayyuu irraa lakkoofsa jijjiira. Shaabbii. Qixaatii hanqina himi. Qixaatii takkaffaa kushaabbii goota. Yeroo 20. 20. Haaya. Qixaata lammaffaa harka kan kee miila jalaan baastee gurreef qabattee teessa daqiiqaa 3. Taa'i Nasra, wallaahi harkaan si ga'ennaan dhiiga tuftaa, taa'i. Qixaata kaa. Dhaggeeffadhu. Qixaatii sadaffaa. Qixaatii sadaffaa. Maal si haa godhu qixaatii sadaffaa? Mana keessa deemtaa. Jilbaan deemtee meow meow jettee akka adurreetti jilbaan. Haya, filadhu, dafi. Deef karaa qixaata keetii. Karaa qixaata keetii deem. Hayyee. Tokkoffaa maal goota jetti? Tokkoffaa maal goota jetti? Rabbii 20. Ara wallaa follow godhaa, nama 70 galchaa please. Nama meeqa irra jira? Nama sadii irra jira. Namni torba itti daama. Namni torba follow godhaa. Kana baatee ol ka'e. Ara taappii keessa wallahi xiqqaate amma taappiin. Taappii ni irraanfattan irra guddaan. Anaa na biraa irraanfatan, dhugaa rabbi, nama 500 hin ta'anii taaptaabii wallahi. Geeffadhu waan ani siin jee, ol ka'e. Qixaata ka'i. Hin iyyinnatti. Ol ka'e kaa. Maal goota jetti? Rabbii 20. Daqiiqaa 3 deemtee akka adurree meow meow jedhu. Yookaan daqiiqaa 3 harka kan kee miila jalaan baastee gurreef qabattee teessa. Hara 66 jira please, 70 galchaa walala, 70 galchaa Oromoo tiyya. 70 galchaa mee, mee meeqarra jirra walala? 66 jira, 266 irra jira please. Nama afurii nu hafu 70 galu, nama afur, nama afur nama afur. Ni meeqan godhu aran goone please. Walalaan gubbaa irra jirtu kunoo 1200 qabattee jirti. 2000 Akkana 100 deemaa mana keessa. Ee, ol daqiiqaa 3 meow meow jechaa deemta akka adurree aannan barbaaddu. Meow. Meow. Hayyee, nama sadii. Nama sadi. Nama sadi galatooma. Galatooma. Rabbi isin haa kabaju 70 gootan. Thank you. Tuuta ka galatooma, wallahi galatooma. Galatooma. 100 galchuu qabna. Nama 300n jirra. Ammallee namni 10 godhaa follow, please. Please, namni 10 godha ammallee, walalaan gubbaarra jirtu kun. Gadhee imala nyaatte wallahi. Jarana tap tap godhaan kolfinaa rabbii jedhaa jira kana teettanii wanti isin kofalchiisu tokko hin jiru. Wallahi haati firoo akkana na kolfite bada saree, wallahi nasra rabbiin harka kiyyati haa buusu. Deem, haa jedhu. Ispichaalee jirillee hin jiru rabbii jedha. Tanarraa eegaa wallahi ofirraa gabbaasaa namichi saree tana. Dhugaatiin keessa jiran. Ara bal'aa tap tap na godhaa. Namoonni bitaa deemu. Hin geenne jilbina luqqa'e abboo. Akka naa gootuun si garsiise murtii si dhukkubaa wayii. Kiraayeffataa jirta. Miau. Miau. Nama 74 jira. Bilis namni baay'ee namni jira. 74 irra jirra. 80 galchaa, please. 80 galchaa. 80. Wallahi naati. Wallahi rabbiin harka kan harka kiyya si haa buusu inshallah. Wallahi naati. Ni nama meeqaan godhan? Hara wallaan naa godhaa, please. Kun akkuma 200 qabattee gubbaarra jirti walalaan. Oh my goodness.